Inni ormaa masaraa sintu qabate oromummaa jedheeti sitti duulanni bira sirna oromummaati jedhe addunyaa immoo fudhatte masaraa keessa kan galchan yeroo jalqabaaf nama birilaanti ta'e nama jijjiirama afaanii otoo hin ta'in qabatamaan fidaa jiru lafarrattis internaali riijinaali intarnaashinaali nama jijjiirama fidaa jiru sirna akkasii qabattanii jirtu. Sinni amma masaraa jiru kuni waa sadii biyya kanaafis Afrikaafis addunyaafis moodeelii ta'aa jedhanii amana namni bira. Waa sadii tokko sirna dimookiraasii irraa dhufe sirna gadaa. Sirna gadaa irraa hegemonii baay'eedha. Lammata uummata maajoritii keessaa baay'eedha. Sadaffaa biyya kana keessatti gaheen inni qabu dinagdee keessatti baay'ee murteessaadha. Kan hunda namni qabu nama cuucuuf hin deemu. Dimookiraasii diriirsa kan jedhu qorqalbii akkasiitu jira nama bira. Inni keenya nuyi jedheeyyuu deemaa hin jirru nuti. Namatu nuun jedha bara. Tulluutti sagadu inni fagoo tulluu godhee nu ilaala inni bira. Tulluu ormitti reeffatu ati asii jala qotta. Sitti mul'atu itti dhiyoo waan jirtu.